with evidence documentii inni kennine hin didan gaafa eega biitti daddabarte booda 2022 gadiin baan okay in turte garuu ammallee taatu bishaan kan jiga jalan boo'anii kanuma fee ol qabanii okay itti adeemnu sirnaan hojjedha mariin biyyoolessaa warra mariisisu gaafa filatan irraa kaasee warri mareetu hedu wal hubannoodhaan jaarsaa jaartii nu bare yoo wal lolan jaarsa lakkaayatan san irratti walii galanii malee abbammaan fedhe dhufee ka gara tokko jiru qofa dhufee araarsuu hin danda'u. Kanaa ta'u lammaffaa mariin kuni mariin biyyoolessaa yeroo lama ta'a. Tokko lolli akka hin dhufne hanqisuudhaaf. Lama eega lolli dhufe booda araara buusuudhaaf. Yeroo sanitti lolli ho'aan jira. Tigraay wajjin lolli godhamaa jira. Oromiyaa keessatti lolli godhamaa jira. Helaa jarana. Marii biyyoolessaa itti dhayina. Mee dura qawween sagalee qawwee haa dhaabbatu. Naga haa buufnu. San booda mariidhaan biyya tana baraarraa karaatti deebifna jenneen. Kaafaawwanis kana jedhe paartileen hundi kana jedhan. Didanii ogguma sana akkuma barbaadan cahanii jaaran. Paartileen gaafsan keessa seenanillee amma keessattuu paartileen gama Amaararraa dhufan kan gaafsan isaa wajjin turanillee amma lolli gaa eegalu keessa ganii jiru jechuudha. Amma bare Abiyyi matu daawwitii keessa taa'ee ofii mari'ate yoo ka ta'u taate malee mariin biyyoolessaa jiraachuu hin danda'u. Mariin biyyoolessaa tokko biyya tokko keessa biyya tokkotti nagaa buusuudhaaf biyya tokkotti araara uummanni akka walitti fayyuu fiduudhaaf eegalliinsaa adeemsisaa barbaachisaadha. Amma akkuma hidhaamee warra komishiinaroota kan hunda yaamee mana kiyyatti nagaafatanii waliin haasofne ammallee hamma torban dabreetti waliin dubbadhaan ture. Mariin biyyoolessaa itti namana biyyaaf gaariidha. Garuu akkaataan itti eegalanii fi akkaataan amma ittiin deeman of sobaa jiranii. Of sobaas biyya jiigsaa jiranii. Mariin biyyoolessaa amma san qofaa miti. Waa baay'ee balleessan. Dhimmi daangaatii fi eenyummaa akka furamuuf komishinii daangaa fi eenyummaa maqaadhaaf ijaaranii waggaa 3 lafarraa harkisanii odoo akka hin hojjetin diigame. Marii araara biyyoolessaa jedhamu tokko ture komishinii araara biyyoolessaa waggaa ture malee ni meeqatti ba'e odoo bu'aan buusin. Komishiniin kun amma jiru kun illee waan takka qofa godhee deema. Sirna jiru sirna pirezidantii godha. Abiyyiin pirezidantii ta'a. Mootii ta'a. Haguma kana very short sighted. This is not Oromo don't deserve this. Ethiopia don't deserve this kind of leadership. Nuti ummata guddaadha bar. Ummata gadaatu fi jenna bar. Biyya keenyaaf sabaaf sablammii biyya keenya jiruuf waan gaarii dabarsuu qabna malee soba ummata dabarsine saalfiif salphina ummata keenya dabarsuu hin qabnu jechuudha. Nama uumat beta yoo isan uumat keessaniif obaatan Itoophiyaa guutuuf bahuu dandeettan. Garuu an fakkeenyaaf kitaaba kan keessatti to'annati uummanni tokko roorroo fi cuqursa jala bahuu fi waliin qabsaa'uu barbaachisaa jetti. Garuu amma uummata Oromoo keessatti wal qoodinsi guddaa jira. Uummata keessatti paartiilee siyaasaa keessatti hoggansa keessatti wal qoodinsi akka malee mul'ata. Isan akka uummataatti akka warra Oromoon of duraan laaltutti. Oromoon isantu jijjiir fidaa itti isan laalti mitire isanuu waliin dhageettan walii galuu dadhabdan wal shakkii jira. Akka malee hoggansa Oromoo jidduutti kun maaf uumama? Uummanni Oromoo uummata qoqqoodamaa miti. Gaafa biyya alaa bahu waan akkanaa ture. Just hoggan abaaboo jidduutti garaagarummaan waan tureef Oromoontu waliin galtu waliin taatu no. Naannoo kanatti uummanni akka Oromoo bilchina siyaasaa qabu. Hubannaa siyaasaa qabu hin jiru. Hin callisa malee. Osoo Oromoon kun tokkummaa qabaachuu baate ka'ee warra taankii baankii harkaa qabu paartii sirna cimaa Afrikaa keessatti tokkoffaa jedhame ka waggaa 50 bubbeen fedhan sochoosu jedhu waggaa 4 keessa firfirseen jilbiifachiisu ture. Warri Oromoon tokkummaan qabu jedhu warra Oromoon beeyne jechuudha. I know my people. Uummanni Oromoo tokkummaa qaba. Namoonni siyaasaa hoo? Har'a garuu uummanni Oromoo dirqama ofii qofa osoo hin ta'in dirqama sirna kana jijjiiree sirreessee karatti deebisee Itoophiyaaf saboota ishillee baraaruudhaan qaba jechuudha. Hoggansa keessas yoo kan taate hoggansa keessa garaagarummaan lama qofa jira Oromoo keessa. Warra sirna abbaa irree jala hiriirree biyya saamnaa jedhee Oromoo fi Itoophiyaa salphisaa jiruu fi warra sirna san diduu jidduudha garaagarummaan. Bulchiinsa abbaa irree jettee ibsite amma akkasii ilaalchi akkasii. Abbaa irree laamshoftu anokrasii. Anokrasii jechuun sirni abbaa irree tokko cimaa yoo ta'e autokrasii kan jennuuni dikteetarri jira gubbarra hamma gadiititti
to'annaa cibaa cunqursee uummata kan bulchu ka olaantummaan sirna sanii jiru kan nageenya gamma dhumaatti jiru mormitoonni caccabanii daaromanii the state olaantummaan total monopoly over means of violence kan qabdu sirna abbaa irree autocracy jechuun jennaan jechuudha anocracy tana sirna abbaa irree yartuun jaan maaliifi qaama lafaa biyyattii san keessaa kan to'annoo sirnichaa jiru baay'ee xiqqaadha diinagdeen baay'ee laamshaadha humna lakkoofsaan kan mootummaatii ol ta'etu bosona keessa taa'ee falma yeroo har'aatitti mootummaa Itoophiyaa naannoo Amaaraa keessatti magaalota muraasa alatti harka isaan jiran Oromiyaa keessatti karaa gurguddaan alatti harka isaa keessa hin jiran this is two sides of the country sirna akkasiitiin sirna abbaa irree ta'uu fedhu malee ta'uu fedhee guutamuu fi diddee karatti rarra'ee hafeedha jechuudha. Duratti ripheeltoonnis akka isaan yaadan hin taanee fi jettee dubbattee turte ammatti immoo lakkoofsi hidhattoota bosona jiranii kan mootummaa yoo hin caaleette tarii mootummaa yaaddessuu danda'u akka mootummaan ibsutti ministeera muummee Abiy torbanuma lama dura otuma waggaa kuma tokko yoo nu lolanii immoo hin dandeenye dubbatanii turanii akka ilaalcha keetti lolanii mootummaa to'achuu hin danda'ama Itoophiyaa keessatti. Mormitoonni akka isaan yaadan kana hin jedhu uummanni hin deeggaru ripheeloltoota uummanni ifateera lola. Uummanni Oromiyaas kan Amaaraas kan Tigraayis lola ifateera. Ripheeloltoonni kun uummata keessa jiru. Dhaannaa onnee uummata kana ni beekan. Kanaafin siin jaakka fedhanii deemaa hin jiru. San qofa osoo hin ta'in sirni ripheelolaa adeemsi ripheelolaa durii fi insurgensiin amma adda adda dur nama muraasatu yuunivarsiitii keessaa ta'uu bakka tokko ka'ee niikulasiidhaan san booda ripheelolaa ijaara. Amma sochii uummataatu gara fincilaatti jijjiirame ripheeloltoonni bifa wal ta'iniin decentralized bifa ta'een autonomous ta'anii deemu jechuudha. Kanaaf akka fedhan sanitti deemuudhaaf isaan rakkisa. Haa ta'u immoo ripheeloltoonni bakka hundatti waan baay'ataniif sirna mootummaa yeeyyii beekta bineensa yeeyyii jedhamu. Yeeyyiin amma arba mataa isitti homaan gootu takkitti. Waan baay'attee bakka hundaa nyaattuuf guyyaa lamas yoo itti fixtu lafa waan dhoofti. Sochiin ripheelolaa kun amma Finfinnee uumaan sodaachisu ammaaf. Garuu Finfinneen sammuudha jennu sammuu arbichaa yookiin immoo onnee arbichaa ta'a jennu. Garuu immoo bakka hundaa sochiin godhamu kuni sochii qonnaa, sochii daldalaa, caasaa bulchiinsaa laaffisee laamsheessaa deemaa jira. Diinagdee kuffisaa deemaa jira. Diinagdeen Itoophiyaa almost kuffee lafa jira. Faalaan immoo mootummaan ittuu diinagdeen Itoophiyaa biyyootuma baha Afrikaa kanuma Keeniyaa akka caale GDPdhaanis yoo ilaalle gara doolaara biliyoona 200 akka caale kan ibsaa jiru deddeebiidhaan badhaadhinni akka jiru ibsaa jira mootummaan tarii dubbiin kee faallaa kanaatti. Ana sinamanii abiyyi sinamanii warra keessanii bilbili gaafadhu. Ask your family. Warra keessaniin jireenyi isinii hooyyofte moo kan baadiyyaa jirus kan magaalaa jirus diinagdeen Itoophiyaa akka isaan jedhee ta'uu guddataa jiraate barsiisan haakim qonnaan bulaan daldalaan jireenyi isaa kan bara waggaa jahan duraarra fooyya'aa deemuu danda'ami. Namanuu baanaan gaafadhu maatii kee. Don't go too far. Hiriyoota wajjin baratti gaafadhu. Haala waliigalaa dinagdee biyyattiiti moo jireenya lammiilee biyyattiiti amma kan amma dubbataa jiru? Yoo bultii qabaatte hin beeku mindaan kee yoo dabale qabsiin jaartiin ta'e bitattuu wayyaa. Manni barnootaa ijoolleen nyaanni ijoolleen ta'e nyaattu hin fooyyaa. Kopheen isaan diratan hin fooyyaa. Akkasii miti. Mindaan kee galii biyyoolessaati. Galii biyyoolessaati. Maal ta'aa jirti fakkaate? Dinagdee maaltu laaffise? Dinagdeen har'aa miti. Erga mallas du'e irraa kan abii qofa ittiin bileen gochuu hin ta'u. Erga mallas du'e irraa mallas jeneraaloota bakka adda addaa kaa'ee qondaalota kana gaafa mallas du'u qondaalonni jeneraaloonni qabeenya biyyattii saamutti seenan. Sochiin godhaa turres dinagdeen laaffise. Jarri ammaa kun immoo erga dhufe maal ta'e? Tokko lola Tigraay qofatti doolaara biliyoona 28 oli kan kasaarame. Imagine dinagdeen Itoophiyaa guddaan tokko Oromiyaadha lama Amaara. Naannoo sanitti sochii dinagdee godhamaa jiruun sochii lolaa godhamuun dinagdeen laamsha'ee jira. Kanaaf bifa lolaatiin daldalli hanqateera, qonni hanqateera. Sababa lolaatiin immoo investimentiin biyya keessaa ta'e biyya alaa qaqal'atee dhaabbateera. Tun balaa lolaati. Maallaqa xiqqoo irraa haftee maal godhaa jiran? Beeta mangistii cululuqaa ittiin ijaaranii. Riizoortii isaan qoftii fi araboonnii fi warri biraa dhufanii wajjin bashannan qofa ittiin ijaaranii. Maallaqa xiqqootti hafteen.
biyya tokko keessa biyya tokko kan guddisu investmentii mootummaa gara deemuu qaba. Productive sector kan jennuun qonna irratti deebi'uu qaba. Faabirika irratti deebi'uu qaba. Yeroo har'aas Itoophiyaan beeta mangistii ijaaruu miti kan isiin malu. Warshaa xaa'oo ijaaruu qabdi turte. Deengadda oduu tokkoon arge. Itoophiyaan warshaa sukkaraa mootummaan warshaa sukkaraa 8 qaba. Tokko qofatu hojjeta. 7 dhaabateera. Maaliin dhaabate beektaa? Malawaawaca spare parts doolaara dhabane waan ittiin bitan. Maaliif? Doolaarri biyyatti kaan lolli dhabamsiiseera. Kaafe masaraa mootummaa fi riizoortii bashannanaatiif bahaa jira jechuudha. Kanaaf diinagdeen biyyattii laamsheera. Remember, qabeen Itoophiyaa sochiin Itoophiyaa guddaan qonna. Qonni dhaabateera. Kanaaf maali ayyaana waggaatti irratti I think waajjira Adaanitti waa sana fakkaata. Shunkurtii Taanzaaniyaa irraa fidan. Imagine! Itoophiyaa maaliif shunkurtiin Itoophiyaa Taanzaaniyaa dhufa beektaa? Naannoo maqii kana naannoo laga Awaash kana ka shunkurtiin maaliin kuduraa fuduraan irraa dhufu. Sababa lolli naannoo san jiruun dhaabateera jechuudha. Kanaaf maal godhaa jira? Lolli kun maal godhaa jira? Biyyattii nyaatee lafaan dhaha. Asad maal ta'e? Waggaa 14 irraa lolli eegale 19 irraa. Riphee loltoota hin laaffise. Garuu riphee loltoonni bakka jiran itti oofufan. Diinagdeen biyyattiin laaffate. Waraanni biyyattii ni laamshe. Gaafa warri alaa gargaaru sun biraa deemu waraanni biyyattii keessi isaa horoqee diinagdeen biyyattii horoqee waan tureef torbanta keessatti jijjigee jechuudha. Ka Itoophiyaas carraan kanarraa addan ta'u yoo saffisaan wal dhageenya kanatti ka deemnu taate malee. Rakkoon biraa ka biyyattii keessa jirtu amma fakkeenyaaf rakkoo nageenya jirti, dinagdeen jirti. Ammoo inni uummataa tamaan tana dhukkubsamuu ta'uu jiru nan butanii maallaqa gaafachuu. Kunin maal akeekatileen barreessite turte? Ka butu beektaa lachuu. Amma beektaa biisanitti humni qawwee reefka mootummaa caala kan hin jiru ka officially mootummaan bobbaasu. Qondaalonni mootummaallee beektaa waraana ofii qabanii ka biyyattiin saaman kan daldalaa qabanii ittiin saaman. Ka barre riphee lolaanii seera didee bosona galeemi. Qaamni mootummaallee nama saama, riphee lolaallee nama saama. Uummanni rakkoo guddaa sheer godhan immoo maallaqa sirraa fuudhan kana baankiin walii dabarsan. Qaamni mootummaa keessa jira jechuudha. Amma deengadda iyyinee ka dhaabsinu fakkeenyaaf kan biraa hafetti waraana si galchine fuudhanii waraana raafuu yoo barbaadde 100,000, 20,000, 30,000 kafalisiin jaan jechuudha. Maaliif? Sababa sirni wanni amma reefu isin jedhu sun sirni mootummaa the state has become so weak hedduu waan laamshooftee jirtuuf sirni mootummaa ka biraa dhiisii caasaan mootummaatu to'annoo mootummaatii ala bahee saamicha irratti yakka irratti bobba'aa jira jechuudha. Kun immoo uummanni akka abdii kutatu uummanni akka dallansuu hamaa keessa galu. Kallattiidhaan tamsaasa BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu keessumaan keenya Jawwaar Maammadidha. Kitaaba haaraa barreessee guyyaa boru eebbisiisa. Garuu dhimmoota siyaasaa naannoo Oromiyaa san Itoophiyaas kan nutti kaasaa jirru raqqeeqa garaagaraa aangawoota mootummaa akkasumas immoo qondaalota paartii biyya bulchuu irratti dhiyeessaatti jira Jawwaari. Akka nama siyaasatti kun waan eegamu yoo deebii kennuu barbaadan yookiin immoo dhimma kanarratti yoo BBC itti dhiyaatu.